Yooyaa kabajamtoota daawwattoota wiirtuu miidiyaa akkam jirtu kun sagantaa keenya dhimmoota ijooti. Dhimmoota ijoodhaan dhimma biyya keessaaf dhimmoota biyya alaa akka har'aatiif torban dabarsine kana keessa turan inni simbiraan ga'a. Dhimma Haroo Wancii akkasumas immoo walga'ii miseensota mana maree gamtaa Afrikaa 47ffaa dabalataan immoo Tanzaaniyaatti namoonni albuuda baasan akkamiin du'an sababa jedhuun dhimma waancaa Afrikaa ka amma eegalee jiru ka Ivory Coast ni kaasna ka bara 2023 2024 kana jechuudha rizaaltii isaa jechuudha. Egaa dhimma waraana Yamanii fi akkasuma UK'n walitti dhadhachaatii jiraniin Ameerikaanis keessa seentee jirtu ni kaasna. Gama biraan waraanni Israa'elii fi Hamaas guyyoota 100 lakkoofsisee maalirra jira maal faatu keessummeeffame isa jedhu anis simbiraan ga'a. Allali Saalamuuti ogeessi kaameraaf teeknikaa immoo Tolasaa Bultiiti. Nu daawwadhaa. Egaa akkuma jalqaba kaaseetii ture egaa ajandaan dhimmoota ijoo keenyaa inni jalqabaa waa'ee ikoo turizimii yookaan immoo Haroo Wanciiti. Haroo Wancii egaa waggootaaf ijaaramaatii ture guyyaa sanbata darbeeti sirna ho'aatiif miidhagaa ta'een kan eebbifame. Egaa Wanciin uumamuma isaatirraa kaasee bifa lakkoofsa 8 haroo qabudha. Haroo hawwataa uumamaan miidhagee akkasuma immoo walakkeessa isaatti illee manni kiristaanaatu kan argamu kan miidhagaan ni argama. Uumama waaqaa adda ta'e miidhagaaf bareedaa jedhamee jajamuudhaan bakki kun bakka mijataa hawaasa turizimiidhaaf miidhaguu qabudha jechuudhaan egaa muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed hojiiwwan isaan hojjetaatii turan keessaatii dhimmi gabataa isa tokkodha. Kunis immoo jaarsawwan biyyattii keessatti yeroo ammaa kana deemaatii jiran keessaatii Haroo Wancii isa tokkodha. Egaa eebba isaa kana irratti sirnoonni garaagaraatii turanii jiru. Simannaawwan hawaasa naannoo Wancii jiraatan hawaasa Oromoo bifa miidhagaadhaan ture. Muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed akkasuma pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa keessummoonni gurguddoon biyyoota kana hedduun irratti argamaniiti kan isaan eebbisan jechuudha. Egaa muummeen ministeera Itoophiyaa haasaa bal'aa taasisanii akkasuma pirezidaantiin naannoo Oromiyaa akkasumas immoo ministeerri ittisaa Obbo Abrahaam Balaa illee haasaa gurguddaadha taasisaa kan turan haa ta'u egaa dhimmi turizimii ikoo wancii kun maal fakkaata akka jedhuudhaaf tokko miidhagina biyyaa dabaleetii jira hawwattummaa ishee dabaleetii jira akkasuma manneen achitti jiran hedduu babbareedu. Haalonni ijaarsanii achitti jiran hedduu qalbii nama butu suuraadhaaf sirnoota garaagaraatiif miidhaginni ishee addaadha. Egaa Hacaaluun Hundeessaa Been Wanciidhaan amboo biyya koo keessa qaxxaamurree jechuudhaan wallee isaa keessatti raajii kan inni ture himee kan inni ture. Egaa karaa amboos qaxxaamuranii karaa wallisoos qaxxaamuranii Wancii deemuun jalqabeetti kan inni jiru jechuudha. Walleen humni isaa raajiin isaa akka kanatti fiixa ba'a jechuudha. Kun egaa hojiiwwan hedduu namatti tolanii fi kan mul'ata aceellee galmaan ga'an keessaa isa tokkodha. Egaa turizimiin Haroo Wancii kun yookaan immoo bakki Wanciin itti argamu kun Finfinnee irraa kiiloomeetira 147 fagaattee argamti. Konkolaataa yookaan geejjibaan imalchifamanii yoo deeman immoo deemsa sa'aatii 2 fi daqiiqaa 10 kan inni namatti fudhatu. Egaa haroo kana deemanii daawwachuu bakka bashannanaa addaa godhachuu sirnoota garaagaraa achitti raawwachuu hawwattummaa ishee dabaluu qabeenya Oromoo qabdu kan addunyaatti beeksisuun guyyaa sanbata darbeerraa ifatti waggaa eebbifamurraa kaasame egaa ifatti banaa ta'eeti kan inni jiru jechuudha. Akka muummee ministeera Itoophiyaa kaasanitti akkasuma hawaasni illee kan himataatii turetti Wancii deemuudhaaf Walisoorraa kaasee daandiin Ambootti geessu baay'ee waggoota dheeraadhaaf turellee komii hawaasaa kaasee kan ture dhiyootti furamuu akka qabu investoroonni abbootiin qabeenyaa naannoo sanatti hojii investimentii garaagaraa hojjechuu akka danda'an mootummaan illee haala akka mijeessu kaasaniiti kan isaan jiranii. Walumaa galatti Haroo Wancii hawaasa turizimii ikoo turizimii jedhu kama mandira turizimii filatamtuu addunyaallee taateetti kan isheen jirtu jechuudha. Kun egaa bu'aa hawaasa naannichaatiif inni fidu guddaadha. Kanaaf hawaasni keenya namoonni wayita deemanii daawwatanitti simannaan isaan godhan fuula gaarii isaan agarsiisan miidhagaaf hawwataa akkeetittidha kan inni kaa'atii ture. Egaa naannawaa Wancii irraallee goototni hedduun akka biqilanii isaan immoo biyyaaf akka wareegamanii biyya akka tumsanii biyya akka ijaaran Dr. Abiy Ahmed kaasaniiti kan isaan jiranii. Keessumatti imaammata ida'amuu Itoophiyaan gara muummee ministeera Itoophiyaadhaan eegalte kana fiixaan baasuu keessatti namoonni hedduun akka jiran kaasaniiti kan isaan jiranii. Wanciin egaa qabeenya Oromoof Oromiyaati. Egaa waan kun tumsamee
nagaan Oromiyaallee kana caalaa miidhagee osoo hundumtuu bakka hundumtuu nagaa ta'e immoo waan Oromiyaan qabdu akkuma Aroo Wancii kana waa hedduutu mul'ata jechuudha. Egaa dhimmoonni ijoo keenya irraa inni jalqabaa dhimma wanciidhaa wal qabatee viidiyoo irratti gidduutti akkuma daawwataatii jirtan hedduu kan namatti tolu, hedduu kan nama boonsu, hedduu kan miidhagu qalbii namaa qabutu kun Oromiyaadha moo Oromiyaa miti kan jechisiisudha. Hojii kanaaf qaamota dhimma kana irratti bobba'an hundayyuu galata qabna jechuudha. Egaa ijaarsi biyyaa akkasuma biyyi itti fufuu dhimma kana irratti hojiin hojjetame hedduu kan nama boonsudha. Ajandaa keenya yookaan dhimmoota ijoo keenya lammataattan isin dabarsaa innis ammoo walga'iin koree dhaabbii bakka bu'ootaa gamtaa Afrikaa jechuudha. 47ffaan isaa guyyaa har'aa geggeeffamu eegaleetti kan inni jiru jechuudha. Egaa gamtaan Afrikaa erga hundeeffamee hojiiwwan gurguddoo tokkummaa Afrikaanotaa irratti akkasumas immoo misooma Afrikaa irratti Afrikaan aardii jabduu fi miidhagduu addunyaa hawwattuu jijjiirama qilleensaa irratti illee dhiibbaa addunyaa irratti fidaa kan hin jirre lammiileen ishee nagaa birmadummaa akkasuma of danda'an akka jiraataniif hojiiwwan gurguddaadha hojjetaa kan inni ture jechuudha. Gamtaan Afrikaa teessumni isaa immoo yookaan immoo muummeen waajjirri isaanii guddaan immoo biyya keenya magaalaa Finfinnee walakkaatti argama. Egaa walga'iin koree dhaabbii yookaan bakka bu'oota isaa jechuudha. Walga'ii koree bakka bu'oota dhaabbii 47ffaan kun egaa har'a Finfinneetti kan eegale yoo ta'u durataan gamtichaa Komishinii Gamtaa Afrikaa Muusaa Faaqii Mahammad hooggantoota gamtichaa kanneen biroo waliin argamaniiti kan isaan jiran jechuudha. Akkasumas ammoo ambaasaadaronni biyyoota miseensa gamtichaa ta'an illee irratti argamaniiti kan isaan jirani. Dabalataatiin ammoo walga'ichi gaa wixinee ajandaalee walga'ii mana maree hojii raawwachiiftoota gamtaa Afrikaa 44ffaa guraandhala 5 fi 6 bara 2016 adeemsifamuuf akkasumas ammoo yaa'ii dureewwan gamtichaa 37ffaa jechuudha. Guraandhala 9 fi 10 geggeeffamu irratti wantoota dhiyaachuu qaban irratti mari'ataa jechuudha. Gamtaan guyyaa har'aa kana walga'ii isaa kata'aatii jiru. Kunis ammoo namoota bakka bu'anidha. Bakka bu'oota miseensa gamtichaati kan har'a walga'ii kana ta'aatii jiranii. Walga'iin kun bifa akkamiitiin geggeeffama? Tokko wixinee ajandaa walga'ii koree raawwachiiftuu gamtaa Afrikaa 44ffaadhaaf ajandaa bocuu jechuudha yaa'ii kanarratti. Inni lammataa immoo guraandhala 9 fi 10 kan dhiyaatu irratti maal akka mari'atamuu qabu, maal akka godhamuu qabu irratti kan fuulleffatan ta'a jechuudha. Kun walga'ii isaanii isa itti seenamuuf irratti dursanii wal arganii kallattii ka'anii waan mari'atamu waan godhamuu qabu irrattidha kan isaan mari'atan jechuudha. Gamtaan Afrikaa egaa wal dhabdee keessoo Itoophiyaan mootummaa federaalaattii fi humnoota TPLF yookaan naannoo Tigraayitti mudatee ture adda durummaadhaan haala mijeessuu dabalatee qaamota biroo waliin wal ta'uudhaan nagaa Itoophiyaadhaaf hojjetaa turuun isaanii yaadatama. Mallee dhimma ulaa galaanaa Somaaliilaand fi Itoophiyaa gidduutti deemaatii jiru tasgabbii fi nagaadhaan akka furamuuf waamicha dhiyeesseeti kan inni jiru jechuudha. Egaa walumaa galatti walga'iin koree bakka bu'oota dhaabbii Afrikaa gamtaa Afrikaa 47ffaan ifaan ifatti guyyaa har'aa kana Finfinneetti taa'amaa ooleeti kan inni jiru jechuudha. Hedduu kan namatti toludha. Egaa daawwattoota keenya amma immoo gara oduuwwan dhimmoota ijoo Afrikaa keessa jiranittan isin ceesisaa. Innis maali yoo jettan tokkoffaa irratti kaaba Tanzaaniyaatti sigigaachuu lafaatiin wal qabate namoonni 22 lubbuun isaanii darbeeti kan inni jiru. Sigigaachuu lafaa wayita jennu ammoo namoonni kun albuuda baasaa osoo jiraniiti kan lubbuun isaanii darbe. Egaa balaa qaqqabe kana gadduu isaanii kan ibsanii pirezidaantiin biyyattii Saamiyaa Suluu haasaa taasisanii yookaan immoo taatee kana irratti fuula Tiwutara durii kan X jedhamu amma irratti gadda isaanii ibsaniiti kan isaan jiranii. Akka isaan ibsanittis ammoo lammiileen Tanzaaniyaa kunniin hiyyeeyyii albuuda baasanidha. Kanumaan isaa immoo rakkoon yookaan immoo taateen isaan irra ga'e kun baay'ee kan nama gaddisiisuudha jedhaniiti kan isaan jiranii. Egaa albuuda kana kan baasu hiyyeessadha. Kan fuudhee gurguratamu warra dureessaadha jechuudha. Kan lubbuu itti dhabu warreen hiyyeeyyii harka qalleeyyiidha. Akka pirezidaantiin biyyattii Saamiyaa Suluu jedhamu kanatti lubbuu warra darbee lubbuu warra hiyyeeyyiiti. Kan gurguru ammoo kan gabaa addunyaadhaaf dhiyeessu warreen dureeyyiidha. Kanarra hubachuun kan danda'amu.
lubbuun hiyyeeyyotaa akkuma malee badu akkuma malee dhimmoota garaagaraatiin warra birrii qabaniin yookaan immoo warra maallaqa qabaniidhaan bakka jireenyaaf hin mijanne yaaddoo ta'etti argamanii erga albuuda sana baasanii warra maallaqa qabaniitti kennu warri sun immoo ittiin duroomu jechuudha. Kun hedduu kan nama gaddisiisu. Egaa Tanzaaniyaan addunyaa irratti kan biyyoota warqee oomishan keessaa tokko taateeti kan isheen maqaa gaarii qabdu. Sunis immoo karaa seeraan alaatii fi haala to'annoo hin qabneen albuuda oomishuun biyyattii keessatti baratamaadha. Kunis balaa hamaa garaagaraatiif biyyattii saaxilaatti kan inni jiru. Egaa addunyaan kun maalirra jirti taateen sosochii kirkira lafaa kun yeroo yerootti deddeebi'ee kan mul'atu kan lubbuu namaa balleessu kun eessaa garam kan jedhu yaaddoo guddaadha. Egaa kaaba Tanzaaniyaa sigiga lafaa uumameetiin egaa lubbuun namoota 22 darbeetti kan inni jiru walumaa galatti. Dhimma namoota lubbuun darbanii kanarratti garuu amma ammaatti wanti jedhamee hin jiru jechuudha. Kun hedduu kan nama gaddisiisudha. Gaddumatti dhaga'amee ibsanii malee qorachuutii fi kallattii kaa'uu irratti hin deemne jechuudha. Inni biraan gama biyyoota Awurooppaatti isin ceesisa. UK'n aarii guddaa aaruu isheetiif dheekkamuu ishee ibsaniiti kan isaan jiran ministeerri ittisa UK Giraantii Shaaps Britain Yemen irratti tarkaanfii fudhachuu qabdi jedhanii Yemen maal goote laata? Yemen egaa UK irratti tarkaanfii isheen fudhatte yookaan immoo foori caamaa isheen gaggeessaa jirtu irratti yaaddoodhaan ol qabate UK'n tarkaanfii waraanaa fudhachuu ka dirqamteef sochiin geejjiba galaana diimaa jechuudha. Hidhattoota Huutii Iraaniin deeggaramaniin waan danqameef jechuudhaan dheekkamsa ishee futtaafatteetti kan isheen jirtu. Kunis immoo sochiin tiraafikaa galaanarraa addunyaaf rakkoo guddaa ta'eera kan jedhan yoo ta'u mirgi galaanarraa yabaluu eegamuu qabaa jechuun UK'n dheekkamteetti kan isheen jirtu jechuudha. Kanaanis immoo shaapsiin tarkaanfiin kun falmii paarlamaa malee kan fudhatameef yoo falmicha geggeessine hidhattoota Huutiif odeeffannoo bal'aa ta'e waan kenninuudhaaf jechuun ibsaniiti kan isaan jirani. Egaa UK'tti dabalamuudhaan Ameerikaan isa immoo gama isheetiin hidhattoota Yemen keessa jiran Huutii irraa gara doonii waraana isheetti kanneen dhukaafamanii rukuttee buusuu ishee himteeti kan isheen jirtu. Kunis haleellaaluma Yemen irratti gaggeeffamaatii jirudha. Ministeerri ittisaa UK akkasumas immoo Ameerikaan gama isheetiin holola qoqqobbii gurguddaa gama meeshaa waraanaatiin maati kan isaan jirani. Misaayilii farra doonii waraanaa gara doonii waraana Ameerikaa USS Laaboon jedhamutti kan dhukaafame xiyyaara waraanaa Ameerikaa haleelamuun qarqara galaana diimaa Hudaadiyaatti kufee kan ture yoo ta'u miidhaan qaqqabe jiraachuu fi dhiisuu waan ifatti himame hin jiru. Haa ta'uutii malee garuu hidhattoonni Yemen haleellaa qaqqabsiisuu yaalaniin Ameerikaan qolachuu ishee addeessite. Egaa deeggaraan Huutii beekamaan Hussein Albuukaa dilbata akka BBC'tti himanitti haleellaa Yemen irratti raawwatan yoo kan itti fufu ta'e hidhattoonni Huutii doonii waraanaa US fi UK ni haleelu jechuudhaan ifaan ifatti ibsaniiti kan isaan turan jechuudha. Jecha isaan BBC'tti himan kana sababeeffachuudhaan egaa US misaayilota doonii isheetti dhukaafame ofirraa qolachuu addeessanii. Egaa gama biraatiin US fi UK jechuudha wal ta'uudhaan Yemen yookaan immoo humnooti Huutii kana barbadeessuu akka barbaadanidha kan isaan himaatii jirani. Egaa dhimmi kun dhimma haala hamaatiin deemaatii jirudha. Kana sababeeffachuudhaan waraana Huutii irratti taateewwan gurguddoo akka dhimmoota ijoo keenyaatti beekuu qabdu jennee isin beeksisuu barbaadu. Onkololeessa torba bara 2023 Hamaas Israa'el haleellaa raawwachuu isheetiin namoonni 1,200 ajjeefamuu yookaan wareegamuutu jira. Kanumaan ittisa immoo loltoonni Israa'el duula haaloo baachuu banteen jechuudha. Haga ammaatti lola gaggeeffamaa jiruun namoonni 23,000 ol ajjeefamaniiti kan isaan jiran. Namoota 23,000 ol. Kun lola yookaan immoo waraana Hamaas Israa'el irratti onkololeessa torba 2023 bante sababeeffachuutiin jechuudha. Haga yoona guyyoota 100 guutee jiru kana keessatti namoonni 23,000 ajjeefamaniiru. Inni biraan sadaasa 14 bara 2023 jootuma muraasa darban kana keessatti Huutiiwwan deeggarsa Hamaasiif qaban ibsuudhaaf dooniiwwan Israa'eliin hidhata qabanii fi karaa galaana diimaa qaxxaamuran irratti akka xiyyeeffatan daadhataniiti kan isaan jiran jechuudha. Kunis lola hamaa, lola biyyoota ollaa yookaan hidhata Israa'elii namoota qaban, biyyoota qaban waliin kan adeemedha jechuudha.
Tan sadaasa 13 bara 2023 dooniin fe'umsa Huutiiwwaniin butaman yeroo kanattis gareen miseensotaa fi dirooniiwwan hedduu gara Israa'elitti kan dhokaasan hundi isaaniitu doonii waraana US naannichatti argamuun dhiibbaan yookaan fashala'iinsi waraana kanaa gaggeeffameeti kan inni ture jechuudha. Walumaa galagaa muddee 15 akkasuma amma muddee 31 amajji 3 egaa darbee amma bara 2024tti lolli kun jabaatee as ce'uudhaan amajji 3 bara 2024 US, UK fi biyyoonni biroo 10 waloodhaan yookaan wal ta'uudhaan jechuudha Huutiin haleellaa raawwattu kana itti fufti yoo ta'e miidhaan akka irra gahu akeekkachiisaniitu turan jechuudha. Egaa bara 2024 amajji 3 jalqabe qoqqobbiin kun. Amajji 10 jechuun ammoo guyyoota 5 dura manni maree mootummoota gamtoomanii seera Huutiin atattamaan haleellaa akka dhaabu gaafatu dabarseeti kan inni ture jechuudha. Yeroo sanatti egaa Huutiin dooniiwwan irratti haleellaa 20 caalu dhukaasee turuusaa ibseeti kan inni ture jechuudha. Egaa amajji 11 bara 2024 kan guyyaa 4 dura jechuudha. US fi UK'n galaana diimaa keessatti haleellaa cimaa qolachuuf tarkaanfiiwwan waraanaa akka fudhatan ifaan ifatti addeessaniiti kan isaan turan jechuudha. Kunis dhimma ijoodha. Amajji 12 ammoo egaa bara 2024 kana US fi UK'n xiyyeeffannaa Huutii fi Yaman keessatti jiru irratti haleellaa qilleensaa raawwachuudhaan iddoowwan 16 ol aleelan jechuudha. Iddoowwan 16 ol aleelaniiti kan isaan jirani. Gama biraan amajji 14 jechuun guyyaa kaleessaati, sanbata kaleessaa jechuudha. Waraanni Ameerikaa misaayila akka gareewwan dooniiwwan waraanaa isa tokkotti naannoo Huutiitti Yaman keessatti dhukaafamuu himuu isheen rukuttaawwan garaagaraa yookaan haleellaawwan garaagaraa raawwatteetti kan isheen jirtu jechuudha. Egaa guyyoota 100 kana keessatti qabeenyawwan barbadaa'an, gamoowwan diigaman, jireenya namaa qisaaseffame, achi buutee namaa dhabamuu maal osoo hin dabalatin jechuudha. Walumaa gala namoota lubbuun darban qofti namoota 23 jechuudha. Lola waraana addunyaa isatti aanu ni qaqqabsiisan ni kaasa jedhamee sodaatamuudha. Kanarratti UK illee itti dabalamtee jirti, Ameerikaan itti dabalamtee biyyoonni garaagaraa jiru. Lolli kun lola hamaa isa sodaachisaadha jedhameeti kan inni kaa'amaatii jiru. Egaa dhimmi kun dhimma garamitti deemuudha isa jedhurraan wal qabateeti kan kana kaasaatti jiru. Egaa daawwattoota keenya ergan kana jedhe amma immoo gara oduu ispoortii yookaan immoo dhimmoota ijoo ispoortiitti tan isin fudhadha. Egaa dhimmoota ijoo ispoortii keenyaatiin ammoo taphni liigii olaanoo Oromiyaa bakka lamatti gaggeeffamaatti jira. Tokko madda walaabuutti gaggeeffamaa jira, ba'a Oromiyaa jechuudha. Inni lammataa immoo lixa Oromiyaa magaalaa Naqamtee istaadiyeemii Wallaggaatti gaggeeffamaa jira. Egaa istaadiyeemii Wallaggaatti kan gaggeeffamaatti jiru tapha hawwataa fi miidhagaadha. Akkasuma madda walaabuutti illee kan gaggeeffamaa jiru tapha miidhagaa fi baay'ee bareedaadha. Garee ramaddii A fi ramaddii B jedhamee baan ba'a Oromiyaa aan immoo lixa Oromiyaatti gaggeeffamaatti kan inni jiru. Akka baranaa kana taphni olaanoo liigii Oromiyaa miidhagaa hawwataa daawwattoota hedduu horataatti jirullee hin jiru. Egaa hagan dhimmoota ijoo kana qopheessuutti jechuudha. Taphoonni lama taphatamaniiti kan isaan jiranii. Keessumaatti immoo Yuunivarsiitiin Damdooloo fi Odaa Heart Hospital kan jedhamu tapha miidhagaa taphataniiti kan isaan dabarsanii guyyaa irraa kana jechuudha. Egaa Damdooloon kilaba lamaan hirmaataa jirti. Tokko Yuunivarsiitiin Damdooloo of danda'ee kilaba tokko ta'ee hirmaataatu jira tapha olaanaa liigii Oromiyaa kanarratti. Akkasuma magaalaan Damdooloo ammoo of danda'eeti kan inni hirmaataatii jiru jechuudha. Waa hedduu kan namatti toludha jechuudha. Keessumaa morkii cimaa gaggeessaa kan jiranii Leeqaatii fi Ammayyaanis guyyaa irraa kana taphataniiti kan isaan jiranii. Egaa Leeqaan Ammayyaa goolii tokkoo fi duwwaadhaan injifateeti kan inni jiru jechuudha. Hedduu tapha bareedaa fi miidhagaadha kan namatti tolu taphataniiti kan isaan jirani. Egaa gooliiwwan miidhagoo fi babbareedoo akkasumas immoo hirmaannaan goolii irratti kan hirmaataatii jirudha kan adeemsifamaati jiru. Keessumaa goolii hedduminaan galchuudhaan Daawit Dabalee Leeqaa keessaa aga yoonaatti goolii 8 galchuu danda'eeti kan inni jiru jechuudha. Akkasumas immoo Habtaamuu Xilawuun bulchiinsa magaalaa Sabbataarraa goolii 6 galchuun lammaffaarra jira. Egaa Chaangitaawun Hiwool kan jedhamu ammoo bulchiinsa magaalaa Gimbii bakka bu'uudhaan kan hirmaataatii jiru goolii 5 galchuudhaan sadarkaa sadaffaarra jira.
Egaa liigiin aga ammaatti gaggeeffamaatii jiru kanaan jechuudha sadarkaan kilaboota kanaa yookaan immoo toorri isaan ittiin hiriiranii jiranii. Gimbiin tokkoffaarra jira akkasuma giinciin lammaffaarra leeqaan sadaffaarra ture jira. Haga gimbiin taphatutti egaa leeqaan sadarkaa tokkoffaarra jira yoo mo'ame garuu akkumaan kan itti fufuu ta'a jechuudha. Akkasuma ammoo tapha liigii Oromiyaa sadarkaa baa yookaan immoo baa irratti jiru kanaatiin meeboon lammaffaarratti kan argamu yoo ta'u Oromiyaa State University sadarkaa tokkoffaarra jira. Meeboon roobee immoo kilaba of dandeenyis sadarkaa lammaffaarratti argama. Caancoon sadarkaa sadaffaa qabateeti kan inni jiru jechuudha. Egaa gabateen sadarkaa kilaboota garee baa kana kan fakkaatu yoo ta'u taphni ammallee akkuma itti fufetti jira jechuudha. Mee amma immoo gara waancaa Afrikaatti anatti sin ceesisaa kan Oromiyaa irraa sin fudhadhe jechuudha. Egaa waancaan Afrikaa guyyaa sanbata darbeeti kan inni eegale jechuudha. Biyya kana keessatti tamsaasa kallattii dabarsaa kan jiru ETVdha. Egaa DSTV'n illee yaman arganne ture garuu kana dhaabbata biraatti kan inni dabarsaati jiru. Kun immoo waancaan Afrikaa addunyaa biratti dhageettii akkamii akka qabaatu kan dhiibbaa geessisuudha karaa tamsaasa kallattii TVtii fi dhaabbilee garaagaraa darbuun isaa. Egaa taphoonni garaagaraa gaggeeffamanitti kan isaan jiran waancaa Afrikaa bara 2023 ka amma taphatamaatii jiru jechuudha. Egaa Masrii fi Naayijeeriyaan kilaboota gurguddoo geebaaf abdatamanidha akkasumas Senegal kilaboota geebaaf abdatamanii gara Ivory Coast deeman kanadha. Ivory Coast egaa tapha miidhagaa taphachuudhaan injifannoodhaan eegalteeti kan isheen jirtu. Mohamed Salahnis Liverpool irraa gara biyya isaatiif taphachuu waggaa dhufu ga'umsa olaanaadhaan abdatamaatii ture. Haa ta'uti garuu biyyi isaa akka qabxii lama gattu ta'eeti jira jechuudha. Peenaalitii argateen Mohamed Salah goolii adabbii rukuttaa adabeetiin goolii tokko galcheeti jira biyya isaatii fi egaa walumaa gala garuu taphni waancaa Afrikaa bara kanaa hedduu kan namatti toludha. Walumaa gala tapha jalqabaa garee baa keessatti Masriin Moozaambiik waliin qabxii qooddachuu dandeesseetti goolii lamaan kan isaan xumuranii. Egaa gama addaatiin ammoo irra caalaan isaanii Naayijeeriyaan abdii guddaadhaan eegamaa turte siniin jedheetti kan jiru. Tapha jalqaba ishee taasisteen Ikwaatoraal Giinii waliin jechuudha. Goolii tokkoo fi tokkoon xumuruudhaan qabxii qooddatteetti kan isheen jirtu jechuudha. Egaa bara 2023 badhaasa Baalaandoorii sadaffaa ta'uun kan xumuree taphataan Afrikaa tokkichi kuni Osmaan Naayijeeriyaadhaaf taphataa kan jiru jechuudha. Biyyi isaa qabxii gatuudhaaf dirqamteeti kan isheen jirtu jechuudha. Senegal biyyi Saadiyoo Maanee illee injifatamteeti kan isheen jirtu jechuudha. Akkasuma Gaanaan illee injifatamteeti kan isheen jirtu biyyoonni gurguddoon jechuudha. Gama kubbaa miillaatiini. Egaa waancaan Afrikaa kun kana fakkaata. Jala buunee hordofnee immoo kan isin biraan geenyu ta'a kabajamtoota daawwattoota keenyaa dhimmoonni ijoon keenyarraa kana fakkaatu turanii nu daawwachuu keessaniif hedduun isin galateeffadha. Alalisa Alamuun ture ogeessi kaameeraa immoo Tolasaa Bulteeti. Waan nu daawwattaniif horaa bulaa deebana.